Anqooyi wanni girrimma na jiruufi wanni na dhibu takka maali ni beektaa? Garuu dura irratti amma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jecha. Anillee qaceelaa ta'e osoo hin taane wanni ajaa'iba na ta'e takka wanni na dhibe nama hedduurraa na dhibe takka. Soomanni bahee maali qoyi ibaadaan yookiin immoo nashidaadhaan hadiisaan dalaguu fi tiktook karaa rabbi jalachuun baatii soomanaa qofaa qoyi. Haa jennu ammas as deebii baatiin keessa jiru tunillee baatii akka na fakkaatutti baatii na fakkaatu qofa osoo hin taane dhugumattuu baatii shuwaalaati. Ammas baay'izawwii dhalaaliin takka takka afaan immoo kan qadaa soomanaa isaanirra jiru hin kaffalin as gubbaa sirbaan baritti nafini sirbaan muuziqaadhaan muuziqaa gargaraatiin maali baatiin keessa jiru tunis barbaatii shuwaalaati soddoma shuwaala jechuun guyyaa jaansan qofa moo shuwaala go sooman bakka guyyaa jaansan kalaafisee soomanii kalaafisuu kalaafisanii fi soomanni akka sirbaan asirraa qophii hara isin haa dabbaru bandaati isbeerii dabbiraal bataama xiqqollee mee soomana kana rabbiin irra haa qeebalu jettanii hin kadhattansa soomana kanaaf isinirraa qeebalamuu fi qeebalamuu dhaban beekin soddoma soomantan bakka qadaa osoo hin kafalle gana as dubbaa nurratti hara eedii wadazaa